بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين Gooftaan Masrii guddaan mootichi Masrii Aaminaawtiif afraffaa fi maatiin isaa seenuuf deeman. Kabajamtoota keessummoota keenyaa fi manaama hiiktoota ammas akkasumatti warreen afeerraa teenya kabajanii asitti argamtan sababaan asitti isin yaamneef gurbaa hiika manaamaaniin beeka jechuun arge isinummaan akkanaaf qorattaniin barbaada dhugaa isaa moo kijibaa akka ta'e. umrii dheertuu mootii Masrii Aaminaawtiif afraffaatiif. Yoozaarsiif waggoota dheeraadhaaf masaraa Kutiibaar keessatti tajaajila kennaa turullee akkaataa gooftaa Masriitiif itti sujuudan ilaa amman barre. Isin biratti namaa fi bakka bu'oota waan isin gabbartaniif sujuuduun akka aadaatti waan laaltaniif garuu ani ammoo hanga ammaa namaaf sujuudee hin beeku Rabbii tokkichaaf malee. Gad godhachuu dhabuu kiyyaaf akkaan kabajaa mooticha keenyaa hin irrisne ni beeka mootiin keenya Aaminaawtiif. Garuu akka aadaa Masritti warreen kabajaa qabaniif gad godhachuu dhabuun tuffii guddaadha. Dubbiin silaa akka tajaajilaan mana amunjee taate kabajaa teenyaaf sujuuduu ni barta ture. Kanaaf jecha silaa dubartoota magaalaa Xiibaatiif gad godhatte mana hidhaa jalaa ni baata ture. Akkuma isin hundi beeytanitti afeerraan guyyaa arraatuun gurbaa dargaggeessa hiikaa manaamaa kiyya beeku laaluufi. Isin warri dandeettii guddoo manaama hiikuudhaan qabdan hiikaa manaama kiyyaa akka fiddanii dhuftan shakkii takka hin qabu. Dargaggeessa kana osoo hin arkin dura tattaaffii akka gootan beekamaadha.
deetii isaa akka laaltan barbaanne. Irra hedduun keessan manaama dhageessanii jirtan. Hunda keessaniifuu akka ifa ta'uuf har'a irraan deebi'a. Halkan duraa keessatti laga Naayil keessaa saawwan 7 gagabbataa yeroo bahaniin arge. Eegasii gara lafaatti bishaan keessaa bahan. Lagni Naayil goggoguu eegale. Yeruma san saawwan 7 fadhiidoo qaqallaatu lafa keessaa bahuu eegalan. Eegasii saawwan qaqallaan 7 saawwan gagabbatoota liqimsuu eegalan. Gocha nama sodaachisu eegaan arke booda akkasumatti halkan lammadaa keessatti qashaa qamadii hallalise goggogee isaa yaa'uun arge. Kunis kan ta'e qashaa goggogaan qashaa lalise hagoogeeti. Kabajamaan Anikmaa'uu fi tajaajiltoonni biraatis nama hunda dura dhagayanii jiran. Gadi fageenyaan akka itti yaadanii furmaata naaf fidaniif yeroo akkaan isaaniif kannu na gaafatanii turan. Amma hiikaa manaama kiyyaatiin barbaada. Isin eegaatiin jira. Maali duuba? Itti fufaa. Isin eegaa jirra. Hedduu tattaaffii cimaa goonee jirra. Akkaataa urjiin itti baatuu fi karaa irra deemtuus laallee jirra. Warreen du'an irraayis dandeettii fi gargaarsa argachuuf yaalle. Manaama hedduu hiikaa turre. Manaamni mootichi keenya arke kun garuu manaamota amma dura hiikneen adda. Kuni manaaba hiikaa hin qabne. Kuni bursusa qofa. Barnoota barannee fi moojizaa daleene hundarraahu kuni adda. Manaamni kuni hiikaa hin qabu. Yaalii fi tattaaffii cimaa goone booda abbootii keenya kan dabran hiikaa isaan sa'aaf kannan irraa kan agarre waggoota kanuma agarre. Waggoota waggoota
hantuutaatu leenca kuffise. Naayil raammootu dhokeeyse. Hiikaan manaama keenya kanuma. Saawwan waggootuma jechuudha. Tole gaa yuuzarsiif amma yeroon teeti. Hiikaan manaama kiyyaa maali? Kabajamoo mooticha keenya manaamaaf hiikaa hin kennuwan. Waan ati abjuudhaan argite akkaataa dhugaatti ta'uun siif ibsa. Manaamaa fi hiikaa manaamaa ibsuun maali garaagarummaan isaanii? Hiikaan abjuu kan namni manaama hiikurratti hundaa'u yommuu ta'u, hiikaan manaama sanii dhugaa ta'uu dhabuun mala. Dhimmaan amma isinii hiikuu deemu kun dhibbarraa dhibbatti waan uumamu. Akka hiika abjuutti jijjiiramaaf kan hulaa banuu miti. Dila kana hunda ifitti amantummaa qabdaa yuuzarsiif? Ajaa'iba! Mirkaneeffattee jirta? Kun rabbii kiyya Allaha biraayi. Waan rabbiin na beeksise ibsuu malee waanin if biraa haasa'u takka hin jiru. Wanni ati haasottu kun hundinuu waan hin jirre. Hiikaa manaamaa yeroo hunda waanuma tahu. Garuu atii fi rabbiin gabbartu waan ijaan hin mul'annee fi hin qabamne. Hayyama keessaniin waan hin jirre kan jettan kana isiniifin ibsa. Dhugoomina hiika abjuu isinii himeen dandeettii rabbii kiyyaa isin garsiisa. Kabajamoo Aliqmaa'u yoon sin aarsine abjuu kana hiikuu irratti walaa gargaaru. Manaama hiiktonni keessan akka ja'anitti akka abbootii Masrii duraaniitti saawwan waggootaan hiikaman. Kanarratti shakkii takka hin qabnu. Walfakkaatuu saawwaniitii fi qaraan qamadii tokko ta'uun ibsu. Kanaanoo maal jetta? Akkasuma fakkaata. Qamadiin laliste mallattoo barakaa kan goggogan ammoo mallattoo beelaa ta'uu ni danda'an jettee hin yaaddu? Akkuma ati jette hiikaan kanaan addaa naaf hin dhufne. Dubbiin akkasuma. Kanaafuu Masri duuba waggoota 7 dhufuuf quufa eegasii waggoota 7 kan biraa akka abaariin dhaamtu yaaduu hin dandeenyu. Hedduun si galatoonfadha yuuzarsiif. Kuni hiikaa filatamaa fi manaama kiyyaafis hiika qophaa'e. Kuni hiikaa sirrii fi kan hedduu nama ajaa'ibsiisu. Ani yuuzarsiif niin kabaja. Arkitee kabajamoo Aliqmaa'u manaama hiiktoonni kun akka biyyaaf faayidaa takka hin qabne haniin siin jee yaadattee? Dubbii kijibaatiin nama shawwadanii nama saamuu malee bu'aa takka isaan akka hin qabne arkitee jirtaami? Hiikni kun sirrii fakkaata. Garuu ammoo ta'uu fi ta'uu dhabuu waan hin beeyneef shakkuun barbaachisaadha. Akka seenatti lagni Naayil guddaan kun bishaan isaa dhaabbatee dhumee ni beeka. Hiikni kun Masri gama dhihaa warra jiraniif ta'uu mala. Abbaa qabeenyaa Naayil tan taate Masriif garuu wanni kun hin mudatu. Yeroo hedduu akka lagni Naayil goggoge warra nu dura dabarnirraa dhageenya jirra. Shimbiroon haga bishaan dhugdu dhabdutti goggoge. Kabajamaa gooftaa kiyya hiikni yuuzarsiif sirrii miti jennee yoo shakkineehu waa hunda caalaa of eeggannoon barbaachisaadha. Callifnee taa'uu irra mala barbaaduun barbaachisaadha.
hiika kanarratti hundaa'ee waggoota dhufuuf biitii teenya hongeef saaxilamti jechuudha. Du'a maali malli? Malli tokkichi waggoota 7 dhufuuf qonna irratti jabaachuudha. Hawaasa hongee dhufurraa baraaruudhaaf waggootan dhufaniif uuda guutanii eeguudha. Ajaa'iba! Dubbii sirrii jettee yuuzarsiif? Furmaatni keetis akkuma hiikaatti daangaa hin qabu. Heerri mootummaa waggoota 14 dhufu abjuun bula jechaa jirtanii? Furmaata kanarra caala jettu ni qabdaa? Uumamuu danda'e jennee waan shakkinu hanga dandeenyutti tattaaffannee lafaa ka'uu hin qabnu. Sirriidha. Waggoota 14f bulchiinsi mootummaadhaa abjuun hoggonamuun sirrii miti. Waan ta'uun isaa hin mirkaneeffamne sodaachuun sirna bulchiinsaa ni miidha. Akkasumas biyya keenya rakkinaaf saaxila. Of eeggannoo godhuun waa hunda akka caalu namuu ni beeka. Wanni nama shakkisiisu uumamuu danda'a. Gochi kun yoo uumame hongee akkamitti firraa ittisuu dandeenya? Akka kiyyatti wanta dhufu sodaachuun tarkaanfii guddaa natti fakkaata. Amma furmaata isaa waan beekneef waggootaas deeman jabaannee hojjechuu qabna. Nuti yuuzarsiif hedduu galatoomfanna. Rakkina keessa jirruuf furmaata nuuf fidee jira. Rabbii yuuzarsiifis nuti galata galfanna. Rabbii keenyarra caalu qabachuun isaa isa milkeessee jira. Qulqullina yuuzarsiif akkasuma yakkarraa walaba ta'uu hundi keessan dhageessanii jirtan. Beekumsa isaa fi yaada isaa likitti argitanii jirtan. Ragaas baatanii jirtan. Qulfiin dubbii hundaatuu banamtee jiraachuu isii hundi keessanuu mirkaneeffatanii jirtan. Arrarraa eegalee gargaaraa keenya ta'a. Yuuzarsiif dhimma raawwachiisaa waziira keenya. An arraan tana hedduun gammade dinqisiifadheetiin jira. Gammachuu tiyya tana akkanarraa hin balleessinee fi dallansuu tiyya akkanatti hin kaasneef ummata kana fuula kiyya duraa oofi. Arra dadhabina aamuunii fi tajaajiltoota aamuun lakkaa'utoonni urjii injifatamuun isaanii dirree bahee jira. Jabeenya aamuun maleetti Rabbiin biraa kan aamuun irra jabaa akka jiru beeytanii jirtan. Amma daddaffiitti tajaajiltoota kana fuula kiyya duraa fuudhiitii bati. Dallansuu awwaalame natti hin kaasinaa.